Simadhi ma dhiiraati caaltuun amma sababa kan keetiin nyaachuu didaa jirti. Tamaam. An garuu si jibbeetiin jibbe hin beektatu. Haa saambusaa fudhadhu si feestaali. Ati deema si nyaatu. Saambusaa fudhu. Eh. La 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 dhaggeeffadhu. Wallahi fedhu. La amma isi gabbaa hin jirre. Yaa hin fedhu hin jedhu. Kalaas tokko. Tun nagaa alhamdulillah galatoma. La gattaa yabboo caaltu. Wallahi fudhadhu. Eenyu hajii gattaa. Wallahi fudhu. Gabbaan nyaata nyaata kalaas bakka biraatti deemsa. Anaaf jecha akka beeku. Hajiin hoo jiraate yoom gara koo qofa kooti. Kaya caaltu. Gaaddise. Gaaddise. Abboo keessummaa waliin jira rabbi hin kooti. Hajiin illee jira. Caaltu yaa. Maal abbaa? Gaaddise waame. Gaaddise. Gaaddise. Gaaddise iyyuu miti caaltuu na jira nama barbaade. Caaltuu kootti yoo wallattan namni si dubbatu jiruuti kootti waan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, waan ajaa'ibaati. Kabajamtoota hordoftoota keenya, keessummaa waamee jira jechaadha fuxuraaf bakka kanatti jechaadha. Gaaddiseen waan ajaa'ibaa godhaarti. Kabajamtoota hordoftoota keenya, wama dheengaddaa san irraa kaatee jechaadha, wama dheengadda ofii balleessite badiisa irraa kaatee jechaadha. An abbaa badiina godhuudhaaf wanni isiin godhaan jirre hin jiru jechaadha. Har'as waan ajaa'ibaati, keessummaa tokko waamee kunoo na bira jira, nama na bira jira jechaadha. Hajjiillee waamee jira, hajjiin illee as dhufa jedhee hatta caaltutti illee himee, gaaddisetti illee himee jira jechaadha. Anatu waamee jechaadha hajjii. Hajjiillee ana waamee, keessummaa mucaa na bira jiru kanallee anatu waamee jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, nama ollaati. Akkasitti nyaata godhanii kunoo saalaa irratti qopheessanii, caaltuunis ol deemtee balbala cufatte. Hajji dhufa jennaan caaltuun illee ol seentee balbala cufatte. Gaaddiseen illee ol seentee balbala cufatte. Gaaddiseen maaliif ol seentee balbala cufatte? Kushiinaa keessa dhaabatteeti viidiyoo waraabaa maqaa na balleessitaa miti, kunoo godhee jiraa nyaadhu naan jetteet ol seente jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Maaliif nyaata saalaa irratti qopheessitee? Namni silaa yeroo ramadaanaati nyaata erga dalagan nyaata qophaa'e kana qopheessanii nama bira taa'aniiti akkasitti waliin nyaatan. Yoo waan namni hin qabne namaa fidaa akkasitti waliin nyaatan jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, isin garsiisuudhaaf deema. Yoo anillee balleessee jiraadhe, yoo isinillee balleessitee jiraatte ni ilaaltan jechaadha. Caaltuunis hajji dhufuuf deema, amma hajji naa bilbilee, amma naannoo kana gaheera, daddafaa nyaata qopheessa, naannoo kana gaheera hajjiin illee jennaa, caaltuun illee haa tole jedhaniituma wanta kan dubbanne nyaatuma qopheessaniituma, caaltuun illee ol seentee balbala cufatte. Yoo itti dadhabu hin bantu, bani mennaan hin banu naan jette. Gaaddiseen yoo itti dadhabu inuu na jalaan dubbattu jechaadha. Hanga nyaata naannoo kanatti qopheessite kan asi qopheessite jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, viidiyoo kaameraa achi kaa'eeti isin garsiisa jarri hojjetaa jiran. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofa. Achi kaa'ee kaameraa, caaltuullee gaaddiseellee waama. Ijoo mucaa yoo achiin illee dhufe dhufe, yoo hin dhufne illee waliin agarra jechaadha. Hanga dhuma sagantaa kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Koo hajii taa'e. Koo taa'e. Koo taa'e. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Koo taa'e. Mana ni jiru. Mun jira. Taa'e taa'e taa'e. Taa'e taa'e. Jara. Jira gaaddise. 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 Maal jiru? Nama jiraa gadi baay'ee. Nyaata nyaata. Xiqqoo kaleessa wal lolle. Xiqqoo kaleessa wal lolleeti. Kan viidiyoo wayii waraabee beektaa? Kushiinaa keessatti. Maqaan balleessu kushiinaa nyaata dalagaati viidiyoo waraabdee gadhiistaa mee jetteeti nyaata asi gooteeti hoseetee hojjette. Haya deemi waan. Dhufte. Deemi waan. Caaltuun jiru. Caaltu. Caaltu. Haya kootu. Kootu maa. Hajiin hoo jiraate yoom gara koo qofa kooti. Kaya caaltu. Gaaddisee yoo ta'e maal ta'a? Gaaddisee. Gaaddisee. Abboo keessummaa waliin jira rabbi hin kooti. Hajiin illee jira. Caaltu yaa. Maal abbaa? Gaaddisee waame. Gaaddise. Gaaddise. Mucaan gaatu? Maal dubbattu lamee? Gaadise? Laa kana. Hangaatti ishee miti caaltu na jala nama barbaade. Caaltu kootu yoo wallaltan namni si dubbatu jirutti kootu maa? Maa? Waan achira jiruufi? Amma caaltuun illee waan ati jirtu dhufuu hin barbaadu. Waan ati jirtu qoonqoo soomaatiin jirti sana. Kana bayaa ga'e jilbiti. Jilbiti. Bana olii diddeeba. Waan ati jirtu wannaa jedhaa jirti barjaatu. Yaa gaayyaa gaayyaa ayyoo nyaadhu nyaata nyaata isaan nyaadhu. Siima kun dhimma dhiiraati. Siima dhimma dhiiraati jaartuun amma sababa kan keetiin nyaachuu didaa jirti. Tamam. Hangaru si jibbeetiin hin beektatu. Saanduqa fudhatu si feestaalitti. Asi deema si nyaatu. Saambusaa fudhu. Laa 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 dhaggeeffadhu. Wallaahi. Laa amma isi gabbaan jirre. Yaa hin fedhu hin jedhu. Kalaas tokko tunna gaa alhamdulillah galatuma. Laa gattaa yabboo jaaltu. Wallaahi fudhadhu. Eenyuma hajii gattaa. Wallaahi fudhu. Gabbaan nyaata nyaata kalaas bakka biraatti deemsa. Anaaf jecha akka beeku. Boontaa mana kana. Aboo hajii boot. Waan hin taane yaa. Qoonqoo somaati. Haji caaltu. Caaltu. Baay'ee ni inni kootu jedhe. Wallaahi baay'ee. Adam kootu ittiin. Caaltu. Caaltu. Inni ba'e kootu. Caaltu. Baay'ee si jedhaa jira. Caaltu. Baay'ee rakkootu maal taasisa? Baay'ee jira nam tokko jiru. Kushiina keessa hin jiru? Laa Jiru, waan jiru. baay'ee. Dhiiwwan hin jiru? Hin baay'ee jira sin jedhe. Insu. Baay'ee jira. Kottaa. Qoonqoo somaatiin. Gaaddise. Waan mee gaaddise. Dhiisi ishiin haftee jirti. Maana aarte. Booda nyaattu dhis. Maana aarte jedhe. Silmi kun kaleessa rukutiree. Yoo rukute hoo. Inni aarte. Gaaddiseen viidiyoo kaleessa laaltee taksi kushiina seentee nyaata goote kanaafuu aartee jirti. Ati maa gadi hin bahin amma jedhe. Amma mucaan qoonqoo somaatiin asi faxaruudhaaf dhufeemi. Ati Maa garuu. asitti fatara? Dura asitti fatara? Laa asitti hin faxaru. Bakka maaliif maa hoo wannaa jedhe anatti bara nu bira faxartaa kootu jedhe annagoma jidduu keessanitti buusuudhaaf. Ati yoo isaan Maa miti dura maaf asitti hin. nyaata ani qulfii mana koora jijjiirradheera kanaafuu inni mana keenya hin seenu. Yoo barbaade alatti affeeriin tamaam. Laa maali wanni akkanaan ta'u caaltu amma. Maal irra- Amma eessa deema amma? Maal Bakka argitee? barbaade adeemu. Laa jarri lamaan wal dhabanii jiran. Anatti kootu nu bira faxari jedheen. Sababni ana na bira faxari jedheen gaaddisee kushiinaa seentee dalagaa jirtu argaa jira. Sii galaami? Ani gaaddisee illee kaleessa wal lollee jira. Viidiyoo waraabee hanga dhiise kaleessa. Amma kun balbala cufattee waa nyaattu dhistee tumaan teetti. Hin taa'uun akkanaamu. No, maal suutuma walitti naan aarsitan suutuma walitti dubbatanii suutan. Waan hin taane. Waan hin taane. Yoo yaadaaf ta'e manatti miti. Alatti waan hin tolee. Laa an sanii fi miti garan. Laa hin ta'u hin ta'u. Madaamni guutee jiraami. Lama. Madaama taffeerin mana kana ajjiin lammaffaa mana kana ga'uu hin qabu. Hin jedhamu akkas caaltu. Akkamitti hin jedhamu? Akkasitti hin jedhiniiti. Akkas illee hin jedhamu. Naguma karuma nagaa. Amma mee caaltu gaaddisee hin gabbaa'ee hin ta'u. Hin ta'u. Hin baatu. Nama wayii irraa ajjeesee hin jiruuti kalaas xiqqoo madheeni sanuma tooteeffatee iyyiti. Ee aarteetti kalaas amma aariin irraa deemutti dhiisi. Nyaatuma isiin daladdee silaa nyaadhu dhugaa hoo dubbatte. Haya abboo ati dhugi dhiifama wajji. Nyaanni Manni keenya akkanuma dhugate. Gaaddisee ati caaltu ati illee taate. Nama wal garuu akkamitti ban nutti isin maddee isaanii. Laa aadiidha rakkoon. Rakkoon dhiifama garuu. Akkamitti? Dhiifama wallahi. Wallaa dhiifama. Dhugi kala. Dhiifama lamuun. Ani akkoo nama mana Walli waliif fiti waliif fiti Gaaddisee maal taate akkatti Mee amma laa an kana na gaddisiise ka gaaddisee caalaallee ka caaltu. Maaltu si gaddisiisa mee? Anuyyuu beekaatu si waamee mi gadi yoo baatee nyaatte maal Hin baatu siin ta'a? jedhe. Wai si nyaata? Hin fedhu achi. Argaa isaa iyyuu hin fedhu. Laa an bar fedhi siin hin jenne wali araaram siin hin jenne. Hin fedhu arguma Nyaata isaa. nyaata. Nyaata qoonqoo soomaatiin as ga'ee amma sa'a kana eessa dhaqa jedhee. Isuma kana nyaata hin fedhu gaarii. Gaaddisee. Gaaddisee. Aboo waan jiru hundaan haasofna gabbaye. Liqi jettee asitti wannaan jeniini liqi dhiyoo feete. Amma booda nyaata himaa kanatti akkanaan qofa. Kalaas. Hin nyaadhu mi gaaddi caaltu. Argitee matilee ragaadha matilee Dhiisi ragaadha. kophaa ishee nyaatu booda hambisee jira. Hambisee fi jira. Ee. Maa hambifatti tuni abadan hin hambifattu ana waan asiin beeka. Gaaddisee. Nyaannee fidnee jirraa ka'e. Nyaannee fidnee jirraa ka'e. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo baga agartanii hojii Gaaddisee argitanii jirtanii. Kaleessa an xiqqoo waan san dubbadhee jennaan nyaata nu gootee bakka kana teetteeti biraa deemte. Kabajamtoota hordoftoota keenya, amma immoo kunoo balbala baan cufatteetu waan na jalaallee dubbattu, waan takka dubbattu, bakka keessummaan jirtutti kunoo akkanatti banuu diddeeti, cufattee jedhisteetu teetti. Wanni ani isii godhan jiru, wanni takka isii godhan jiru. Sababni isiin akkana taatuuf illee sababuma kaleessa an kushiinaa seenee nyaata godhee kun Gaaddiseen akkana quuftee akkana taate an jedhee jennaan akkana taati. Kunoo Caaltuu gorsi atillee. Amma maali, amma kaatee maaliif hin nyaanne isiin? Kunoo akkuma agartan, kabajamtoota hordoftoota keenya, kunoo Caaltuun illee keessummaa illee as jira. Hajjiin ammoo isaa nyaataa jiru. Caaltuun gabba'uu diddee jennaan, yaani Caaltuun isa arguu waan hin feene diddee jennaan inni deeme. Isallee ganaa deemeetu araarfadha. Kana isin jedha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana warri viidiyoo jaalattan like godhaa, yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isin jenna. Gaaddisee Rabbi haa qajeelchu jedha, hadhallee boruullee Rabbi haa qajeelchu jedhaati. Akkasii nagaan nu tura.